Warra jannataa waamanii du'a itti mul'isan. Hin dhaye warri jannataa naasuu hiriyyaan qabne. Warra azaabaallee laalanii itti mul'isan, dur du'ee bira tare, namuu hin beekaa du'a. Hin gammade warri jahannam du'a ilaalatti arginaan. Warri jannataa maa naya jennaani, hin duutan nuun jedhee Rabbi, eega jannata argattan duuti hin jirtu jedhe. Sila duuti yoo duniyaa nu mi'eeffatte ammallee dhumuuf nutti fidanii jedhanii rifatan. Warri jahannammaa itti gammade jennaani, xuguugamatti hajama ibidda walii isaan baase. Allahu akbar. Kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan ghayraha. Warra jahannamirraa haasaya Rabbi. Ibiddaan gubamanii yoo cinaachi kun sutu, kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbi. Yoo kuni sutu, kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbi. Yoo kuni sutu, kun biqilee san itti jijjiirra jedha Rabbiin keenya. Machaa'ee warri waan tahu wallaale hunda jahannamii haree, ibiddi Rabbii kiyyaa shafiir qaccee jahannam kunoo afaan gubbaadhaan gaya. Wayta isaan yaane jedhanii abdii godhan, asii madooshaan gadi raran jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minhaa u'iiduu fiihaa. Jahannam jala kanaa ol haree fidee qarree gubbaan gahee wayta yaa'uuf dhiyaatan, asirraa malaa'ikaan Rabbii keenya madooshaan gadi rara warra jahannam subhaanahu wa ta'ala. Du'a ilaalatti arganii jennaan itti gammade warri jahannam. Duuti tuni jidduu jannataatii fi jidduu azaabaatitti gorra'amti jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Lallabaan jihaa Rabbii irraa labsii dabarsu kun lallabeeti. Yaa ahlal jannati khuluudun falaa mawta. Yaa warra jannataatiyo, duuti gorra'amtee, duuti hin jirtu. Qananiin abada. Dargaggummaan abada. Dhiirsaaniitummaan abada. Bobbaan bareedaa fi galti bareenni abada jedhanii lamni itti tara. Wayaa ahla naari khuluudun falaa mawta. Yaa warra ibidda Rabbii keessa qubate hoo, duuti hin jirtu, salphinni abadaa jedhu. Situ nama baasa, yaa Rabbi nu baas. Gocha keenna hoo, yaa Rabbi nu baas. Situ satrii namatti qaba, yaa Rabbi satrii nutti qaba. Meeshaa yaa Rabbi nurraan fuudhu. Nama hedduurraa meeshaa fuute, meeshaa yaa Rabbi nurraan fuudhu. Nama hedduu salphifte, yaa Rabbi nu salphisin. Maqaa fi maqaama yaa Rabbi ati nu gahi. Yaa Rabbi gannun deebisin. Yooma yaa Rabbi ati nu muri. Galatee yaa Rabbi nuu kenni. Duratti malee of duubatti yaa Rabbi nu dhoofin. Nama duniyaatti mul'atee akhiratti salphattee yaa Rabbi nun taasisa. Nama guyyaallee si gabbaree halkanillee si gabbaru yaa Rabbi nu taasisa. Imaanaa fi amni yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama gabbartee yaa Rabbi nuun jedhi. Maatii kennallee yaa Rabbi ati jaaladhu. Hafuura kennallee yaa Rabbi ati jaaladhu. Asii si dubbataa jirra garraadha, yaa Rabbi nu dubbadhu. Saffaa kenna keessatti si dubbataa jirra, saffaa malaa'ikaa keessatti yaa Rabbi nu dubbadhu. Ofumaa yaa Rabbi nu milkeessi. Ofumaa yaa Rabbi nu milkeessi. Ofumaa yaa Rabbi nu milkeessi. Sodaa Rabbiiti. Sodaa Rabbi kasaba. يقول صلى الله عليه وسلم: لا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا، ولا يدخل أحد النار إلا أري مقعده من الجنة لو أحسن ليكون عليه حسرة. والحديث في صحيح البخاري. نبي كان تؤكد عليه الصلاة والسلام. اسمعوا، waraqaa qalbii gubbatti katabaa, qalama qalbiitiin hiriyyoota tokkoo warra jannataa qaxxitaa jannatatti hin galu jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, jahannamii Rabbii dhaqee ziyaaru malee. Fuudhanii ganda jahannam isa fidanii waan barbadaan jahannam fakkaatu isatti mul'isanii, waan arrabni ibiddaa fakkaatu isatti mul'isanii, osoo yoo duniyaa ifaajeen si badde, osoo yoo duniyaa dalagaan si badde, osoo bobbaagalti si badde, osoo fuudhaa heerumni ka si badu taate, bootaan qubsumateeti asi kunoo jedhanii. Ammaa yoo jiruu duniyaa ifaajeen si tolte, situ halkanii guyyaa Rabbiin bule, situ bobbaa galatan teetiin Rabbiin bule, situ qabeenya kee keessatti Rabbiin sodaate, si dargaggummaan karaan dabarsinii, si dhiirummaan karaan dabarsinii, si hanfalummaan karaan dabarsinii, si qananiin jiru duniyaan garaa sin dabarsinii, si duniyaan ana sin dagachiisinii, bootaan qubsumateetii asii miti, ofirra garagali gara jannataa jedhaniini. Jannata ganda ni'imaatiin isa gayanii biraa deebi'an. Tokkoon warra jahannamillee qaxxita jahannamiin hin seenu jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Illaa uriya maq'adahu min aljannati law ahsan. Warri jannata galullee jannata azaaba rabbii keessaa bootaa qaba. Warri azaabaallee jannata rabbii keessaa bootaa qaba. Saabiqaan isaa tortee yoo tahe warra jannataa bootaa warra jahannamiin qubatellee jannata keessaa isatu dhaala. Saabiqaan isaa badde taanaan warra gartee jahannam bootaa isaa malee ta silaa warri jannata seene ibidda keessaa seenullee warra jahannamitti kenna. Niitii warri jahannam jannata keessaa qabu mu'mintootatu fuudha hiriyyoota teenna. Siree fi hiree warri jahannam jannata keessaa qabu mu'mintootaa kenna Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aalaa. Ijoollee manni isii jannata keessatti dhaalamee miti. Ijoollee da'oo ofiititti nagayaan galtee da'oo warra salphatee dhaaltu Rabbi nu haa taasisu. Ijoollee da'oo ofiititti da'oo abbaa isiititti nagayaan galte Rabbi nu haa godhu. Warri jannataallee warri jahannamillee qaxxitaa jahannamiin hin seenu jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Haga fuudhanii jannata Rabbii bira isa fidanitti ganda lalii, ganda ficiliqaa, ganda bareedumaa, ganda gammachuu, ganda dhiirummaa, ganda durbummaa, yaa siree ganda sanii, yaa hiree ganda sanii, yaa yaabbii ganda sanii, yaa meeshaa farda ganda sanii, yaa dhaltii ganda sanii, yaa bobbaagala ganda sanii, yaa gabayaa ganda sanii, yaa urgaa ganda sanii, yaa kazaraa ganda sanii, yaa siree fi niitummaa ganda sanii, yaa ujoolle, yaa gurbummaa fi durbummaa ganda sanii itti argisiisa warra jahannam. Wayta inni seensaaf itti dheebate saabiqas si bade ofirra garagali jedhanii gara jahannam. Xabbiquu anfusakum yaa jamaa. Ifaajee yoo duniyaa si bade asii miti bootaan tantee jedhanii ofirra gara galchan gara jahannami rabbii aalamaa galchaniiti achitti isa gatanii biraa deebi'an hiriyyoota teenna. Kanaaf sodaa rabbii barbaachisa. Sodaa ofii rabbi nu haa kennu. Maqaan rabbi nu haa gayu. Maqaamaan rabbi nu haa gayu. Nama yoo balleessellee rabbiin jalaa dheessuu miti ka rabbi jalatti dheessu rabbi nu haa taasisu. Nama yoo tolchellee ifaajee ofiin balleessine rabbi nu haa taasisu. Nama qalbii qaalaba ofii tiise rabbi nu haa taasisu. Maqaan rabbi nu haa gayu. Maqaamaan rabbi nu haa gayu. Wayyooma rabbi nu haa muru. Allahumma aati nufuusanaa taqwaaha. Wa zakkihaa anta khayru man zakkaaha. Anta waliyyuhaa wa mawlaahaa yaa arhamar raahimiin. Allahumma habbib ilayna al-iimaana wa zayyinhu fi quluubinaa. وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تهرمنا، وأثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا أبدا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.